nama osoo nuti jaalannu osoo nuti kabajnu osoo nuti bakka qabnuuf ignore nu godhee maal gochuu qabna qabxiilee jettuu walitti deebine qabxii shanan takka qabadhee dhufeen jira nafaana bu'aa yoo yaa haashamaa harka fuune jira jirtu obboleeyyan baga jiraattan an obboleettiin keessa naannichoon nagaa isinii qaba viidiyoo kan akkuma isin bira ga'een laayik gochaa sheer gochaa koppii linkii gochaa nafaana bu'aa waa irraa argattan anin dubbadha isin garuu hojirra oolchaa yoo hojirran oolchin dhagahuun keessan qofti bu'aan qabu waan ta'eef okay hannichoo maaliidha furmaanni isaa jechuun keessanii nafu namni tokko osoo ati dhugaan jaalattu osoo ati kabajju sirraa fagaachuu barbaada si cufuu barbaada sirraa deemuu barbaada taanan kadhachuun kan kee jalatti kufuun kan kee badinaa deebi'i badina wajji ta'i badii akkas ta'i jechuun kan kee namicha sana biratti already miizaanan kaasu osoo si wajji ta'uu barbaade kaleessuma sirraan jijjiiramne ture garuu immoo sirraa deemuu barbaade taanan sirraa deemee jira inni sii galee kana sammuu kee amansiisi kaleessa jireenya kiyya keessatti gammachuu naa kenne okay ilma namaati jijjiiramuu danda'ate maa jijjiiramaaf hin jijjiiramne hin jijjiirama garuu ilmi namaa homa lamaaf sitti jijjiirama tokko farratti gaafa qashtii wayii gara jireenya isaa dhuftee sitti jijjiiramuu danda'a kana sammuu kee amansiisi inni lammataa gaafa hanqina wayii si biratti guuttachuu dhufe hanqinni inni guuttachuu dhufe sun si birallee yoo hin jiraanne sirraa deemuu danda'a sitti jijjiiramuu danda'a jechuudha kanaafuu ati nama tokko kaleessa jaalachaa turte wantoota hedduu waliin dabarsite kaayyoo hedduu waliin kaayeffatte maqaa ilmaanii hunda waliin itti baafattee jirta minaaman isa biratti kun hundi isaatu simple ta'ee gaafa dhufe atillee maal ta'uu qabda shut up your mouth jettaalaan kun amma ingiliffa nam tokko beeku beeka ingiliffa cal'isuu jechuudha amma ga'e yaa isiniin qalladha gaafa namni tokko isin cufee isin biraa deeme jalatti kufuun kan keessan amma tekstii gochuun kan keessan amma itti dawwaluun kan keessan amma itti barreessuun kan keessan yoo isin tuffachiise malee bakka deemtuun qabdu waan malee jecha jedhu yoo akka isinitti fayyadaman isin taasise malee jijjiirama jireenya keessan irratti hin fidu namtichi osoo kaleessa akka kaleessa isin jaalataa ture akka kaleessa isinii dawwalaa ture akka kaleessa isinii tekstii godhaa ture sanitti wanni tekstii gochuu isa dhorku hin jiru wanni tekstii keessa yoo arge isinii deebisuu dhabuuf hin jiru yoo barbaade isinii dawwalaa yoo barbaade isin dhiisaa yoo barbaade isinii barreessaa yoo barbaade isin cufaa ka deemu ati balbala danqaraa hin qabne miti sii galee yookiin onneen tantee balbala danqaraa hin qabne ta'uu hin qabdu jechuudha. Kan karaa qaxxitaatiin si waliin deeme karaa qaxxitaatiin wajji deemta. Kan karaa yamiin isaa goruu barbaade mootu balbala kee itti cufatta jechuudha. Kanumaa bar ilaal. Isinii galaan bakka akkan ignore isin godhe atillee. Yaa. Akkasi inni jalqabaa nama tokko gaafa isin cufuu eegale gaafa fuula kaleessa isin argisiisaa ture san isinirraa garagalfate maal gochuu qabdani jala fiiddanii kadhachuu osoo hin taane callisuu qabdan afaan keessan walitti qabachuu danda'uu qabdan callisaa akkuma nama waan beekne akkuma nama waan argine akkuma nama itti himtanii miire itti himtanii kadhattanii dubbistanii waa meeqatti jettanii namtichi isinirraa tarkaanfii takka achi tarkaanfate taanan waan ati ofitti as deebisuu dandeettu miti kanaafuu callisi badilleen jedhin tolilleen jedhin callisi deemuu barbaadame callisi of dhaggeeffadhu sammuu keetitti deebi'i callisuun furmaata guddaa akka of keessatti gad ilaaltu si godha akka ati wanta kaleessa hin argin akka argitu si godha dogongorri kiyyamoo kan nama sanaati jette akka of gaafattu si taasisa callisiin number 1 tokkoffarratti callisuu filadhu baay'isteen dubbatin baay'isteen barreessin waa'ee isaa hiriyoottan isaas tahee firoottan isaatti hin dubbatin fagaadhurra kalaas callisii rumaa fagaadhu inni lammataa ofii keetiif of hin dagatin of jaaladhu of kunuunsi qaama keetii irratti xiyyeeffadhu sammuu keetii irratti xiyyeeffadhu fuula kan kee bashara keetii irratti xiyyeeffadhu sigalee aqwaami qaama keetii irratti xiyyeeffadhu sigalee barnoota silaa barachuu qabdu baradhu
dubbisu waan dubbisu kitaabota dubbisuu qabdu yoo dandeettii ingiliffa dubbisuu qabaatti kitaaba sanatti sammuu kan kee invest googil keessa seenii wantoota garaagaraa laali si galee jireenya namtichaa qofa sammuu kee keessa mataa kee keessa fiddee of keessa zoorsaa oolta yoo tahe jireenya kee osoo hin taane jireenya namichaa jiraachaa jirta. Yoomillee immoo dagatuu hin dandeettu. Namticha ignoorsi godhe namticha si dhiisee si biraa deeme. Atillee dagachuu barbaadda taanaan jaalala isarraa eegaa jirtu san ofii keetiif ofiif kenni. Of jaaladhu, of kabaji, of kunuunsi. Wantoota qabdu kamirrattuuyyuu sammuu kan kee invest godhi. Qaama kan kee kunuunfadhu. Keessa kan kee kunuunfadhu. Keessa kan kee. Sigalee keessa kan kee yookaan isin jedhu shaalii bayi isin jedhaan jiruun akka argite ta'e isin jedhaan jiruun akka sirni dubartummaa gati isin jedhaan jiruun sirna dubartummaa eeggadhu kabaja kan kee eeggadhu garuu mootu ofirratti invest godhi waan jijjiiruu qabdu hundaa jijjiiri uffata kee jijjiiruu barbaannan jijjiiri haasawa kee jijjiiruu barbaannan jijjiiri hiriyoota kan kee kaniin waa'ee isaas yaadachiisan jijjiiruu barbaannan jijjiiri. Jireenya kee guutumaan guututti ofirratti xiyyeeffannoo akkaati gootuuf si gargaara waan ta'eef. Inni lammataa ofirratti xiyyeeffadhu. Ofii keessiif. Isa dura anatu jira jedhi. Salphaadha bara. Osoo namichi sun gara jireenya keetiin dhufin eenyutu ture si wajjin? Situ ofii wajji ture bara. Kanaafuu ofirratti xiyyeeffadhu ree. Of jaaladhu maal taate. Inni sadaffaan dogongoroota isaa waliin dabarsitee tasumallee osoo jechaan jiraatiin jechi osoo jettu tuni akka ati sammuu kan kee wantoota darban irratti hidhata godhattu si gooti waan ta'eef wantoota dabarsite dogongoraan haa ta'u beekumsaan haa ta'u osoo hin beekin haa ta'u wanta ati isaa waliin dabarsiteef osoo jechaa jiraatta taanan osoo ati hin beekin osoo hin fuutee jireenya kan kee kan darbe irratti sihiiti jechuudha. Osoo akkana gochuu baadhee, osoo of kennuu baadhee, osoo isa wajjin waan laayifii akkanaa keessa galuu baadhee, jireenyi kiyya na harkaa balleesse, madiri kana jireenya sammuu kee keessa fiddee kana wajjin of marqaa oolta taanan jireenya isaa irraanfachuu hin dandeettu, namicha sanillee jireenya kee keessaa baasuu hin dandeettu. Osoo ofirraa hambisii, okay, taatee tahamee jira, taatee tahamee asumatti dhiiseen beeka. Jireenya keenya keessatti wantoonni nurra gayan wantoonni jireenya keenya keessa nu mudatan laal osoo beeknu irra tarkaanfannee tarra malee wantiin jireenya keenya keessatti godhaa deemnu kamillee inni irraanfatamu. Inni irraanfattu bara gocha inni irraanfattu jecha inni irraanfattu bana garaachuu lai gocha keessattuu gocha inni irraanfattu ati. Egalee garuu next wanta dhufu tokkoof of qopheessuu qaba. Jireenya itti aanuuf of qopheessuu qaba. Jireenya kiyya as bichatti hin dhaawattu. Sigalee kanaafuu jireenya itti aanuuf of kennuu qaba jettee enerjii boruuf kaayatu qabda enerjii boruu godhachuudha qabda malee kaleessa irratti osoo yoo ofiite namicha san of keessaa baasuu hin dandeettu. Tamaam hin dandeettu koonguma hin danda'amu jechuudha. Inni afraffaan jecha maaliif jedhu ittiin fayyadamin namicha. Maaliif yoo jettee lamsaalee namichi ati jaaladha jettu kun yookiin namichi si dhiisee deeme kun maaliif na dhiistee deemte? Gaafa jettee ati gaafattu intala si caaltu tafunyaan isii qabdi jedhee dhaabatu tamolliin isii akkanatti akka halangaa garaftu tana isii san argadhee jaaladha yoo sin jedhe sitti tola sitti hin tolu sigalee anarraa maal dhabde jettee gaafiitti dhiheessita gaafsan maaliif yaada jedhu waan deemtu kanaaf jecha maaliif jedhu ofii keetii huyyuu hin fayyadamin isatti immoo konguma hin fayyadamin maaliifin ati asii maaliif jettu kuni namicha irratti waan xiqqishullee dabaluu hin danda'u. Garuu sisimiidha. Ati maaliif wanni jettee gaafattuu fi jireenya kiyyaaf kee kana keessatti ani badii sirratti hin uumne ani hanqina hin qabu hanqina keetiin jireenyi kun badaa jirti maaliif hin sirroofne yaada jedhuu fi jecha kana fayyadamaa jirta. Garuu achi wanni si deebu wanta ati yaaddu san wanta ati eedu san wanta silaa gaafattee deebii irraa barbaaddu sanii miti. Maal gotaree? Next yoo xiqqaxxilaal sigalee jireenyi itti fufa. Jireenyi akka eebalu asitti dhiisee biraa deeme kanatti ittiin deebi'u. Sigalee kanaafuu jireenyi yoo ati jabduu taate yoo intara jabduu taate keessaa baata. Sigalee kanaaf jecha san hin fayyadamin konguma.
Kawan guman fayyadamu. Inni dhuma shanaffaan irraa fagaadhu.